والدتي يا يفر فاري فتشي ساتا إن مكا والدتي جي جي رودا في غرس در كاولانا تي كد سودا فوجتشوف كنتي يي فتي يا يري فتشي سا كان رتير كمودان غبا سكن دي ايسن دكتور ملوغيتا جرما مسين سوتاف باجاج تاكسي دا سودم تاكسي فورسي سودمي توربا مسين سوتوجي دل دل رتي بوبان سودمي شني اوليف منيجا رودا في هاروم سو نموتا شنيف من بيتو نموتا لماف ماشينوجي مكاتي في ومشا akkasumas konkolaataa bottee bishaan qulqulluu dhiheessuu walumaa galatti liqii birrii miiliyoona 95 oliif liqeessuudhaan hawaasa fayyadaa jiraachuu kaasanii jiran. Dr. Zarihuun Tamsaas hoogganaa waldeechaa duraaniitii fi miseensa amma yaada kennaniin waldeechi rakkoolee dinagdee hawaasaa adda addaa furuudhaan keessattuu hawaasa galiin isaanii gadi aanaa ta'e deeggaruudhaaf haala mijaawaa uumuuf gaaffii liqiidhaa fi qusannaa hawaasa keenya deebisaa jirra jaaniiti jiran. Namoota baay'eedhaaf hojii uumuu danda'ee jira. Kan inni kennus maallaqa dachaa sadiin jechuudha. Dachaa 1,100 keessatti itti 1,300 sii liqeessa jechuudha. Hamma 1,300 immoo waasiillee kan sii ta'uu danda'u namootuma keessa jiran, membarii keessa jiran, akka miseensa keessa jiran nama lama dhiyeessitee fudhachuu dandeessa. 1,300 ol yoo ta'e immoo kan meeshaalee siibitee akka konkolaataa itti qabu danda'utti hojjetaa ture jechuudha. Akka magaalaattis illee wantoota baay'ee hojjetaa jira. Gahee hawaasummaa keessatti taphachuu keessatti illee barattoota harka qalleeyyiidhaaf daftara baay'ee bitee akka bulchiinsa magaalaatti kennee jira. Wantoota guddaa sosochoo'aa jira jechuudha. Akka liqaaf qusannaa qofattu osoo hin ta'in hawaasummaallee gaafatummaa hawaasummaa qabullee taphachuma irratti argamaa jira jechuudha. Biiroo babal'isa waldaa hojii gamtaatti hoogganaan abbaa adeemsa hojii babal'isuu ijaaruu fi dandeettii obbo Teediroos Geetaachoo gama isaaniitiin waldeechi namoota barataniin hoogganamuun isaa ergama itti kenname fiinxaan baasuudhaaf kan dandeessisu ta'uu himanii fuula duraafis waldeechi gama qusannaa cimsuutii fi dinagdee guddisuutiin mootummaa gargaaruudhaan gahee isaa akka bahatu danda'u abdii qaban himanii jiran. Aadde Mulunesh miseensa waldeechaa keessaa fayyadamoota akka tan taate akka himanitti miseensi jalqaba xiqqaa ture baay'achaa dhufuudhaan bu'aa hedduu irraa fayyadamaa jiraachuu dubbataniiti jiran. Kana dura yaa'u lakkoofsi miseensotaa xiqqaa ture. Yaa'u yeroo hundeeffamu naannoo namoota 40 ture. Namoota 40 irraa lakkoofsa kanarraa hanga'e akkasumas immoo kaapitaala xiqqaarraa hamma kana hanga'e na namoonni parsantii xiqqaadhaan liqii liqeeffatanii qusannaa fi liqii parsantii dachaa 3 liqeeffataniiti. Biizinasii adda addaa itti hojjetu foorsiin hanbite jira akkasumas manaaf tajaajiloota adda addaatiif biizinasii adda addaatiif liqeeffatanii faayidaa baay'ee irra oolanii ofiifis fayyadamoo ta'anii jiranii. Waldeenii hojii gamtaa Nooh bara 2013 miseensota 40 oliin kan hundaa'e yeroo ammaa tajaajila laachaa dhufeen gara miseensota 1,300 horachuu kan danda'e hoggaa ta'u yaa'ii ariifachiisaa gaggeessan maqaa waldeechaa hammaaroo looyitti jijjiiruudhaan sagalee guutuudhaan raggaasisee jira.